Nimo. Waa'ee. Jirtaami. Jira. Jira. Dhabe. Singitan. Maski. Baagalaane. Caala. Abiyyaa jiraachuu keessatti. Tole. Akkam tapha lammaffaa taphachuuf qophooftanii? Sirriitti qophoofne. Maal isiniif fakkaata? Hiriirtanii jirtan? Waanuma fiignu faanatti fakkaatan. Akkasitti? Ahaa. Tole. Egaa taphni lammaffaa baay'ee ulfaataadha. Itti yaaduu barbaada. Qormaata seemistara tokkoffaati. Maal adaaduu nuun Hundaafuu ijoollee qormaanni seemistara tokkoffaa ga'ee jira. Sirriitti cimaatii qo'adha. Qormaata isaanii baay'ee rifatanii jiran. Qormaataa miti. Garuu xiyyeeffannoodhaan waa dhaggeeffachuu barbaada. Maal inni ka jedhu immoo isinitti hima. Sirriitti hubadha. Namni fuuldurarra dhaabbatuu fi ka duubarra jiru murteessaadha tapha kana keessatti. Isaaniif immoo namni odeeffannoo geessu yoo odeeffannoo san sirriitti hin geessin immoo isaanillee waan gaarii argachuu hin danda'an. Tole taphicha ijoolleettiin hima. Isinis immoo sirriitti dhaggeeffadha. Qophii addaa kabaja ayyaana cuuphaati. Egaa akkuma argitan amma hiriiraan dhaabbatanii jiranii maaliif dhaabbatan jechuun keessan hin oolu. Isinitti hima jalqaba irratti nama dhumarra dhaabbatuuf waa itti agarsiisa bilbila koorra. Erga fakkii san ilaalee hubateen booda nama itti aaneetiin jirutti jedhee haasa'uun hin danda'amu. Waan itti hima waan hubate immoo namni itti aanus immoo nama itti aanee jirutti hima dhumarra namni jalqabarra dhaabbate waan hubate san deebi'ee isinitti hima jechuudha. Kanaaf deebisaa hin argatanii hin beeku. Kana keessatti wanti isin bartan odeeffannoon eessatti akka bade sirriitti hubachuu ni dandeenya. Walumaan ilaallaa ayyaanicha ayyaana gaarii isiniif haa ta'u hamilee. Kanaafuu eenyurraa eegalla? Caalarraa. Abbaa Galaanee waa dhaggeeffachuun Sirriitti hubachuun. lakkee maal hubattu momoonni isin hubachiisu. Kanaaf Caala as garagale. Nam tokko gurra keessa waa takka. Inumaa maqoo baanaayi. Laa sirriitti hubatte afaan dubbachuun hin danda'amu. Sagaleen barbaachisu mallattoodhaan tuxxeetti agarsiifta. Waan hubate immoo akkasumatti dabarsaa ilaali amma. Namni sagaleedhaan waa hime hin adabama tapha keessaa ba'a. Mallattoodhaan agarsiiftu hubattee jirta. Irra deebitee ilaalta. Akka hubadhu. Tole gaa namni itti aanu hubateera. Maski.
Hubachuu hin dandeenyaan tokko. Kana qaba. Eessaa akka fidan hin beeku. Jira. Siigalee hubadhaa akkasii hubachiiftutti sitti agarsiiftu. Naa ibsan malee naan galu. Egaa itti agarsiisaa jirti ijoollee. Duubarraa yaadni dhufee ni jira. Agaasii ga'ee jira. Egaa utaalchalleetti dabalatanii duddas qabatanii shubbisaa jiru. Deebiin isaa maal akka ta'u hin beeknu. Qophii ayyaanaati. Egaan immoo naan immoo maal hubattee maal nutti himti? Tani maal sitti fakkaata ree deebiin? Wanti namaan galu garuu bineensa gaanfa qabu kan gamaa gamanettu taalu. Amma maqaa isaati. Ati isa ta'aan hin jette gafarsa jette. Himaa kaa bineensa haalu? Isin mana himtu. Akkasaan akkasitti gaanfa agarsiisan gaanfas ta'uu danda'a gurra guddaa wayiis ta'uu danda'a. Garuu wantichi bineensa dhalaan utaalti. Garuu immoo mudhii qabattee gocha namni godhufaa wanti shaakaltu kuni naannoo illeetti yookaan qamalee yookaan jaldee sanatti fakkaate. Kana keessa garuu baay'ee gocha namaa kan akkeessitu gurra kan qabdu la illeettiidha. Akkas dhaabbatte qabdu tole. Isheen akkas qabdi. Isheen immoo baay'ee immoo nama fuuldura dhaabbattee akkas immoo shubbistu. Gurra illeettii irraa fuudhanii qamalee kaa'attee namoo. Shubbisu garuu qamaleedha. Gurrattis dhaabbatu immoo illeetti. Hundaafuu deebisaa sitti agarsiisaa hin arganne. Hin arganne. Amma dhumarraa hagaas ga'utti maal hubatte ati? Jechuun odeeffannoon tokko bakka tokkotti yoo bade wanni gaariin yookaan wanni sirriin yoo sirriitti hin darbin namni dhumarratti waa dhagayeetiin murtoo fudhatu waan badaa gochuu danda'a jechuudha. Sinii galeetti? Kanaafuu tilmaamaan deemurra waan sirrii odeeffannoon bakka ka'eerra sirriitti dhaga'uun barbaachisaadha. Deebiin isaa garuu kana. Qamalees miti, illeettis miti. Adaadu. Leelloon akkasiin jetti. Maarree odeeffannootu bakka dabeetti dabe. Shubbisaa irratti fakkeessan ture. Garuu isa akkas goote leelloon eessaa gaafa fidde. Tole hundaafuu hin arganne. Tapha itti aanutti ceena. Hiriira kana amma wal duraa duuba isaanii adda baballeessineet kan itti aanu immoo akkamitti deebisu. Waanuma kana fakkaatudha ayyaanicha ayyaana gaarii isiniif haa ta'u. Nufaana tura turtii gaarii. Ittiin hin bohaarre.